Asyama temjur tani kabajam tota dawa tota chana lia gertu. Araka yero kani bernu tas ba chos muti kanan kabat de duve. Dal kabarati chana li kana gafan ume akata namo ta bae timbersi sundan da mo kata tin imma teknologi kala kahara dunya kanarati umaman. Akamitin umata ko branga akamitin karef keron kenya rabaratani waka komse itu umamudan da ai ras wabaratu yi timbaratani mo of jijiru danda uy motive at least want to take kani gochu dandu asta e malini media kanarati barno ta barsi chuture ata u ega yeroda gara yerot wanti biye kenya ke jetta ju baye kuma ndi kenya bek nuda akkanu tika yo kaye fanne kunti yanni montane wanti baye ni dubatun jala gele gele baye le hasu miti karana sudu of course garu malen himu barbaade sen tafakkate namni siyasa kan barbaade hordo fudanda namni mati to ke set la cha gara gara ka wachu danda ga fi siyasa le kuma kanan ba yen ga fi siyasa gara gara ka wachu danda ga fi siyasa kasun ga fa chu mirga sati ga fi su sirri le ta ubatu ga fi makaje ti ga fi sa daga mu ka ba aga mu na fu yu ga fi debu yu ha isani garu rubu nama to ko bowl rejrata jadi nama waanu ma fedhe keessatti iyyuu eessa itti iyyuu taanaan eenyuyyuu haa ta'u amma namatee uumametti waaqayyoomma uumetti lubbuun nama kamuu iyyuu bahuu qaba dheeyyaatu kanaaf jalqabarratti gaddanatti dhagaa'amiin ibsuu barbaada uummanni keenya uummanni oromoo dargaggoon keenya waan baay'eetti kaffalee dhiiga isaatti dhangalaasee qaamatti hir'atee itti iyyoome itti cabeeti jijjiirama fidnaa jedhe jijjiirama uume haa ta'uu jijjiirama qeerroon fide kun immoo hayjaak ta'ee nama biraatiin yookaan immoo kan gaaffii uummata sanaa nama deebuu hin dandeenye harka bu'eera. Inni haa ta'u isa miti inni guddaan inni na yaaddu sanaan lubbuun nama tokko iyyuu nam tokko bari gaafa du'u nama tokko miti. Abbaa qabaa ilma du'e yoo ta'e haadha qabaa obboleettii isaaf aadaa aadaa isaaf eessuma isaaf wasiila isaaf biyya isaaf kanarra darbe nama tokko miti gaafa nama tokko du'u nama tokko fana nama baay'ee du'a nama baay'ee onneen isaa caba mootummaan kana wallaaliitti jedhee si yaadu wallaaltaniitti jedhee si yaadu baay'een keessan at least ilaalcha siyaasaa garaa garaa yoo qabaannellee. Lubbuu dhala namaa kana dhangalaasuun nama gaafachisa waaqa birattis sammuu ofiittis in darba wanti hundinuu in iyyeessis inni aangoon qabnis ma jiraatetti jireenya isaa waccaaluu danda'a malee garuu wanti tokko nu godhu maalinni ilmi namaa jiraateetu darba amma jiraatetti immoo sammuu isaa faana jiraata namarraallee adda baanii baqachuun hin danda'amaa dhiisuun hin danda'amaa. Garuu sammuun ofii nama wajjiniin jiraata waan ta'eef sammuu ofiitiin boru gaafatamuu caalaa wanti nama dhukkubsu hin jiru sammuu ofiitiin ceephaa'amuu caalaa wanti nama gaddisiisu hin jiru kanaaf at least adaraan isiniin jedha ergaan kosiin qaqqaba yoo ta'e siyaasa barbaaddan hordofaa karaa fiitan deemaa kan barbaaddaniin godhaa garuu lubbuu tokkittii dhala namaa kanatti hin baaciinaa. Yeroo dhala namaa ajjeessitan dhala kootoo ta'ee jedhaa yaada yeroo obboleessa namaa ajjeessitan otoo obboleessa kooti ta'ee jedhaa yaada yeroo dhala namaa ajjeessitan dhala kootoo ta'ee jedhaa yaada wanti nama gaddisiisu maalinni baay'ee gara nama nyaatu hiriira oromiyaa keessatti godhame sana. Yeroo darbe hiriira oromiyaa keessatti godhame lubbuu namni sun darbuunsaa ejjennoo madaalawaadhaa
Mee isiniin hin gaafadha. Mee ejjennoo madaalawaa mucaa keessan ajjeessuu danda'u maalinni? Mee badii guddaan dhala keessaniin du'aan adabamuu qaba jettanii yaaddan badii akkamiiti? Hiriira ba'uudhaa? Hin darbabaru guyyaan kun. Beekas isaan argina irra namni kanaan dura aangoorra kan turan qabeenya kan qaban beekamtoota kan jedhan jennee jedhamaa turan yeroo dheeraadhaaf hin darbe guyyaan sun. Seenaan kun hin darba. Baay'ee darba immoo. Waggaa meeqa umura umurii meeqa addunyaa kanarra jiraatuuti kan lubbuu dhala namaa irratti akkasittiin baachan. Baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee laphee nama cabsa. Namni addunyaan yeroo sareedhaaf mana ijaartutti birrii kadhatte, addunyaan yeroo bineensi bosona keessa jiraatu bosonni dhumaa jira kana bosona dhaabnu jedhee bosona dhaabutti, dhalli namaa biyya keenyatti hamma timaatimaallee hamma shunkurtiillee gatii dhabe ajjeefamee gaafa bosona keessatti gatamu baay'ee nama gaddisiisa. Siyaasa kan barbaaddan oofuu dandeenyu sana siyaasa keessan ceephaa oofu miti nama siyaasaas miti. Garuu mucaan du'u kun, gurbaan du'u kun, intalli duutu kun, intala kootoo taatee, haadha warraa kootoo taatee, obboleettii kootoo taatee jedhanii yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Maaliifii isinitti mee raangoon kun darbuu danda'a? Otoo uummanni leeboor isin dhiise dhiifama isinii godhe sammuun keessatti dhiifama isinii hin godhu warra ajjeessaa jirtan kun. Ajjeessitanii kaatanii immoo waan madaalawaa goonee warra jettan nama birattis waaqa birattis isin gaafachiisa. Baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee garaa nama nyaata. Yoo sammuu qabaattan, sammuutti yaaddan, yoo boru sammuu koo jalaa, gaaffii sammuu koo jalaa, gaabbii sammuu koo jalaa hin ba'a jettan, gaaffii mataa deebisuu dhiisuu rakkina hin qabu. Dhiisaan deebisii naa isa. Deebistanis hin beektani. Garuu atleast nama keenyan ajjeesinaa. Nama kamuun ajjeesinaa. Nama gaafa hin jedhu nama kamuu, lammii kamuu haa ta'u, du'uu hin qabu dhalli namaa. Dubbatee walii galuu ta'uu danda'u. Hiriira keessattillee yoo ba'ame, dhuguma hiriira sana bittinsuuf gaazii nama boossuu dhabdaniiti. Hayyee bishaan dhabdaniiti. Hiriira kanallee diiguun yoo barbaachise, hin barbaannu hiriirum kan akkamitti hiriirtanii hin barbaannu yoo jettan akkamiin akkas gootu dhala namaa irratti meeshaa qabattanii akkamittiin? Waggaa meeqa jiraattu isin? Adaba isaa waaqarraa ta'uun eegin adabni sammuu keessan boodi isin adabuuf jiru isa yaada. Amantaa maal maal dhiisa? Jireenya du'a booda maal maal dhiisa? Garuu gaafii sammuu keessanii boru jalaan baatan. Lammata immoo seenaan galmeessaa jira. Hin galmaa seenaan akka durii miti. Duriyyuu bara barreeffamni kaameeraa viidiyoon hin jirretti waraqaadhaan barreessanii kaa'aa turanii mi? Amma immoo diijitaalaan ta'aa jira. Wanti isin guyyaa guyyaatti godhaa jirtan, wanti isin guyyaa guyyaatti dubbattan kanan dagatiina. Kana bor dhalli keessan hin arga. Dhalli dhala keessan hin arga. Dhala keessan akkasinitti hin qaanofne. Dhalli dhala keessan akkasinitti hin qaanofne. Hin darba waan kun. Hin jijjiirama. Guyyaan hin ba'a uummata keenyaaf. Inifaaf garuu hin dagatiina. Dhala keessaniin tuffatamuu caala moo wanti garaa nama nyaatu hin jiru. Wanti of nama jibbisiisu hin jiru. Itti yaadaa. Ilaalchi siyaasaa kan biraa dhala namaa ajjeesuun waan biraadha. Nurraa dhaabaa. Du'a nurraa dhaabaa. Uummata keenyarraa du'a dhaabaa. Duuni nuuf hin malu. Oromoof duuni hin malu ture. Oromoo jechuun koo gaafa hin jedhu gatiin Oromoo jedhe malee saba kamiifiyyuu duuni hin malu. Eenyuyyuu du'uu hin qabu. Kana du'a nurraa dhaabaa. Uummata hiyyummaa nuu beeluu ajjeesuu jedhu kanarratti meeshaa guurtanii hin fixiina. Sin gaafata seenaan hin darba guyyaan kun.
kana jechu barbaadu kanuma wana dhaggeeffatanii baay'ee sin galateeffadha. Amas lubbuu nama tokkoo hin bayyin. Nam tokko irree bamii nam tokko hin cabii miillaan citiin nam tokko hin barbaachisun ga'a. Galatoomaa waan dhaggeeffatanii baay'ee sin galateeffadha. Nagaan turaa.